Waggaa 5 6n 4 7n 8n na caaluudha qaba. Ani ijoollee shishifii anaa gadii wajjin deemuu hin barbaadu. Maaliif beektaa ilaa amma oma umriidhaan qixxee ta'an iyyuu anatu angafa fakkaata jechuudha. Anatu isaa angafa fakkaata. Kan akkasiin filatinaa warra. Ahaa, dhugaa jette dhugaa jette. Dubartii osoo dulloomti. Ati amma inni si dura haa dulloomuu barbaaddaa saniif yaa akka ati isa dura hin dulloomne barbaadda. Oliin barbaada ani. Anaa anaa olii guddaa. Inni waggaa 18 waggaa saddeetiin na kan na caalu jetti bar. Akka daftee dura hin dulloomneef bar. Amma osoo waggaa amma isii waggaa 20 taate dhiira waggaa 20titti heerumte isiitu dura dullooma dafee. Namni illee dammoo inni gaafa san gurbaan kun edaa mucattii dullattii fuudhee jedha. Saniif san sodaatteera amma hin jiru. Malee na jibbiteeti miti san sodaatteeti malee. Egaa sun sobarraa amma nagalee jira. Amma gaafa ati dura dulloomte mucaan gaafa amma waggaa 20 20 atillee waggaa 20 innillee waggaa 20 gaafa ta'ee si fuudhe gaafa ati waggaa 5 minaamina wajjin jiraattan ati qaata dulloomte xiqqoo dulloomtee jirta. Gaafa ilma argatte faa qaata dulloomta. Achi booda namni maal jedha ree gaafa kana? Bade mucaan edaa mucattii dullattii fuudhe. Mucattiin gaafa duraa akkas fakkaattu sun amma dulloomtee akkana jirti. Na? Hin baafu. Anillee bubbaa. Kun hin ba'u. Fuudhama kun. Anina warni wanta shamarran godhattu hundaayyuu hin godhadha kalaas. Faantillee faantii isin godhattanillee godhadhu naan jette ima godhadha. Mucaa durriyya hundaayyuu ma godhadha. Wanti shamarra godhattu maa dhiira maaltu dhoogge abbo uffatuma hundu. Wallaahi Lama qabda moo? Abboo firri kiyya hin jiru amma firri kiyya rafaa jira. Amantii hindii hordofta moo siin jedhu. Ahaa. Sagaleen kee hin jijjitaa warga sagalee. Laa an amantii hirrii hin hordofu. Qabda moo reeshee? Lama qaba ee. Atti shoofii bashalallee hin qaba. Maaliif maaliif lama fayyadamta kan dhiiraas hin fayyadamta kan shamarraniis hin fayyadamta leesh. Eega bakka bakka geennetti bakka geennetti hin rakkannu kaama amma amma ka dhalaa yoo dhabne dhiiraan dhabnu. Amma dhiira dhiira yoo dhabne. እኮ ተረጋጋ። አሁን Harmee ተረጋጋ። dhaqee mana kee انا وصديقي مثل عينين Takka bakka abbo. Eegala laali. Yommuu asirratti abbo. Takka ofitti yoo takka duuba jiraatte hin beeku ani. Takka ofitti qaba garuu. Wallaahi. Luuxii luuxii jechuudha. Luuxii luuxii jechuun maal jechuudha? Luuxiidha? Geen kun luuxiidha? Luuxii ee ee luuxii. Luuxii. Auzu billaahi. Luuxii jedhama. An wandaa gara diimichaan beeka abbo kaan hin beeku. Namni lama qabu wandaa gara jedhama. Wandaa Isa hin gara. beeku. Ati wandaa gara diidhaa? Dhuguma hin beeksista bar fuula keerraa. Walla kan kan beekuu waan kana kan beekuu danda'u suusu jaartii kootii jaalallee kootii bas warra na guddise bichaadha. Gocha Wanta hin garuu mistira gocha mistira kanan baasu ani yoomillee wandaa gara diin beennaa. Si Wandaa gara diin beektanii beekanii isin haa wallaalan abbo. gocha keerraanis hin mul'ata bar. Na? Gocha keerraan gocha ati gooturraan hin beekama. Gocha hin namni nama baay'eetu akkas naan jedha garuu ani ittiin argisiisu kaabbo. Ana Wayne madabballee osoo hin ka'e akkuma shamaraatitti qaba. Mataa kiyya kanallee osoo akkana godhe shamaruma fakkaadha. Wanta shamarri baastu hin baasa kas. Kanaafuu ati nama lama jechuudha. Oromo kottaa gudii dhaggeeffadhaa. Hee? Atti shoo qabdaa biroo hin qaba eh. Atti shoo feeta abbo. Yoo dhiirri atti shoo feetan keessan na dubbisaa isin erga daabboo koo. Allah isin erga an an erguufiin erga maa yoo ergeef waa argata ree maa. Dhima laalee tumaan dhiisa malee hin argatu. Kanaafuu hin ergaaf. Ay. Ati wandaa garadiidha sirraa beekam beeksisaa jedhu kunoo as ijoolleen keenya illee. Akkamiin irraa beeksisa? Akkamitti ta'a? Gaafa sana dhuftee aruuza kiyya nyaatta borumtaa. Nama nama lama qabu akkamitti soddaa godhanna nuyi? Haa rakkoo qabu abboo hojii hojii rabbiitii miree kun amma hojii rabbii keessa maa galtarree abboo. Haraa malee. Lakki kun zarii nu balleessa waan ta'eef nutti darbuu hin qabu yaa uummata Jimmaa dhaggeeffadha. Wallahi shamarri jimmaa dhugaa rabbii shamarri jimmaa sirriitti na jaalatti. Anillee hin jaaladha akkasumatti. Hedduu takka na jaalatti. Si jajjabeessuufi bar akkasitti hin dhaga'amne. Lakki abboo ta ta fuudhaaf fa'a na barbaaddutu jira. Ta ofumaa na gaafattetu jira bara abboo jaalala. Kamtu dhiira kamtu shamara ree yeroo wal fuutan ajaa'iba bara. Maal rakkoo qaba abboo? Yookaan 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 barbaannu kaan waa itti laxxafna. Yookaan barbaannu waa kaan itti waa itti laxxafna. Hin mul'atu bar. Wal bira hin mul'isnu. Ah, Akkanaan fayyadamaa jirta jechuudha. Yoo fincaannu bakka lamaan fincaanna garuu. Fish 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 fish. Yoo fincaannu bakka lamaan fincaana. Lamaan inoon fincaana. Pilaastiikii wanta arge yeroo si duraa dhume nutti miqaa goofandimii bannee sii binnaa. Faraqaa faraqaa faraqaan fayyadamtaa jira laal namni. Faraqaa ba faraqaa. Jireenya akkanaa namatti tola warra faraqaa ba faraqaa. Fedhiin lamaanuu das jedha suusiyyee. Bana garaachin laay. Ati garuu giddumaan itti haasaa jirta miti. Akka inni akka itti hin dhaga'amne kan itti haasaa jira malee. Si mee haala haala amma keessa jirtu irraa bicuu nu jejjedhu. Maalii maali? Haala amma keessa jirtu irraa mee wanta ta'e ta'e nu jejjedhu.